Woboy maltu daandiyaa kan hin dhaqin bakra gaacha sabaa abbaa obsaa sittu sabaaf dhiiq obsaa faankeetiin deemtee kutta sabaaf oolte sabaaf bulta kaayoof joortanni gulufta ormjalaa ula cufta inalchitu waan dharaa hin barbaaddu quuf garaa dhugaaf joorte aqaaf kaata tulluuf tabbuute baata. Karaa dheeraa amni jabaa sittu deemee nuun dhaqqabaa ardhabdullee toloon bifaa biiftuun dhugaa sumaanifa woboo wabiif wante sabaa sabni Oromoo sum qaba sittof kenne sittof gata siin dhaadata si abdata. Ni jabaata illaafattu imallike in dhaabbattu in nuffitu abdiin kuttu kaayoo irraa gorteen kuftu. Aduuf roobis hin laafisu beelaf eebus hin daffisu undobsitee ni dandeetta kaayoo fuut galmaan geetta. Imaana baattee adeemtee daandii dhalootaa akeektee faanan qolaasa dhabsitee nyaap lolaan dadhabsitee jajallattee intaan baattoo diinanni baay'iftee addoo umni xiiqii umni lolaa arja of kennaa gaaf tolaa. Oso cabxeeyyuu meelattuu oso dhukkubdee eelattuu miidhamkeef takkaan ciimne amdheera diddeen dhiifne. Irraafamne gatan tartee illellen edda darbamtee miiltuu haqaa taate fiidda gufuuf qoree dhoofte diidda. Rakkoon cimee jabaatullee galmi kaayoo fagaatullee imalli kee deemsi gamnaa inanqatu bakka galmaa. Gaaf xiiqii guyya morkaa guyya roobaa gaaf bokkaa lag seentee galaan daattee hin dhaabbanne takka daaqxe deemsi dheeraa ifachiisaa rakkoo cimaa rifachiisaa cufkeessummeessitee firqabsoo heddummeessite. Barbadoomne in dhabamnu sichorraa nuti hin bannu dur malee duubillaallu gala gootaa oso baannu galfa jaallan kuftee hin nyaannu. Aduu saafaaf dukkan roobaa mukkorree margloobaa deemsi kaayoo ittuun fufaa gabroonfataan umnaan kufa. Mararfannee waliif yaanna kabaj guddaa waliif laanna walittiin taan ilme bofaa hin barbaanne sadoo qofaa. Mi'a qabsoo dhandhamannee rakkoo obsaan dandamannee abdiin kunne takka teennee ni jabaannee ni dandeenne akka salphaat as hin geenne. Mirgaan gallee milkiin moona gabrummaa sich seena goona. Toftaa fedhi diinaa qaruuxummaan barree bakjarri nu awwuuf takaareer tarree osoo gubbaaf jalaan rasaasin waaduu kufarraa taasimne wanti diinni yaadu kilaashi dhaallollee boojine ooralii loltu sirna moofaa dhowarre mooralii osum ololuudhaan diinni yee carraanuu wabooqqaa daraare ore gammaraanuu osoo gubbaaf jalaan diinniyyuu nu loluu osoo keessaaf alaan numirraat ololuu ololtuuf bololtuun eegaltus arrabsoo hin danda'amne jaallan dirree qabsoo jechitoor naqanii yaadannoo tarreessu dirree lolaa gubbaat kitaabas barreessu gumaat ogbarruu sun zuumirraat eebbisu seena qabsoo Oromoo dhaloota dhageessisu dhalootaadhaaf kennaa barreessani kaa'u akka boruuf kuufamee galmeeffame taa'u umnaara leenjisaa lolleetu lolchiimne ajanda taanee fi diinas ololchiimne. Watuwaachisee ragoonni hidhannoo ikkachiisee diish qabzuu dhuunfatee dirooni kadhachiisee maqaa woboo dhageennan bool kudhanii lixu uummata nagaan ciis dirooniidhaan fixu maqaa moggaasanii kan biraan waamanii qabeen guggubanii kan hafees saamanii madasan orfanii dhukkubuulle cabnii tasabdi kuttanii illaafina sabnii imaana jaallanii galfata gala sabaa dhiiganeen malee nuun baamnu gabaa. Kan diinni godhaa jirti qabsichi jibbaataa Oromiyaa boruuf ammoo nu wabi dhaabbata ni beekna ni beeku aksichi nun caal gabrummaa xumurra akka dhaloonni hin dhaal eeyyeen paayirittiin ni cabsina dhiyoot Oromiyaaf walabummaa labsina. Sadaas 20 barkum 2022 sirnee bikitaab si'amanuu galma Oromoo kibba Oromiyaarra.